Koy mo. Ay ka tasiya bay mal mujhe tumhari ko. Rabbi sarada. Rabbi sarada. Na kamale na vida artani. Sama ilo bole wo wala na ni sana dal bar ke to. Mukti zamzam. Man ka sanna malama. Argan na lakisi. Reebuun keessan bareedaa ta'e, qaxaqaxuun keessan bareedaa ta'e, abboommachuun keessan bareedaa ta'e, obboleeyyan akkatti nama abboomu jechuun waan gaarii, waan gammachuu, nama gammachuu namatti tola. Garuu mucittiin maal jette viidiyoo sana keessatti rabbiin sodaadha ilmoon garaa qaba. Ani qoy namoonni tokko tokko gaafa waanuma fe'iyyuu haa ta'u, waanuma barbaadeyyuu haa ta'u, miirri keessan hagam tuqamaa haa ta'u, miirri keessan hagam ariifataa haa ta'u, hagamaan du'uu yoo geessan illee rabbiin sodaadha namni yoo isin jette maal nama dhiiftani qoy. Rabbi sodaadha ilmoo garaa qabaa isiniin jette bar. Inni iftanii kanuma keessa deemanii haqanii qabanii hidhan. Nama ajaa'iban bar. Ani waa isiniin jechuu barbaadu. Dubartoonni yeroo baay'ee miidhamtoota akka taatan hin beektan. Amma Samriinaan kun yeroo baay'ee Muktaarin jaalatti. Muktaara ofii caaltuullee akka adda bahanii illee gochaa turte jenne waa baay'ee haasa'amaa ture. Qoricha itti goomee maal jedhame waan baay'ee haasa'amaa ture. Isa isinii kaasuuf miti. Muktaarin akka malee jaalacha ture. Innillee akka malee jala oofamaa ture. Umarratti garuu Muktaar eessa deeme gara haadha manaa isaa ishee jalqabaa. Haadha manaa isaa, haadha ilmoo isaa, haadha jireenya isaa ishee ganamaatti deebi'ee haqee jireenya ofii oofachuu jira. Amma oofachuu jira moo akkami? Akka isaan oofachuu jiran illee hin beeku. Waanuma oofachuu jiran na fakkaate. Oofachuu jiranii wal oofaa jiranii rabbiin haa beekan hin beeku. Garuu Muktaar amma maal ta'e mudannoon tokko isarratti argame dhiirri hagamal yoo xabbase miiliyoona meeqa yoo xabbase rakkoon isarratti hin argamu. Rakkoon unuma shamarranitti argama. Hojjettiin kun ulfa garaa qabaa itti yeroo baay'ee viidiyoo isheen argaa. Muktaar na ulfeessee ulfa garaa qabaa. Mucaa Muktaar garaa qabaa. Waan baabifti waan feete yoo garaatti qabaatte dhiirri dandaa keetti qaba. Osoo isin hin fuudhin dura garaatti ufin hambisiin haa miidhu. Gara ofuma waliin cinqamtan bara. Amma mucittii kana maatiin jibbee akkatti qaxaqatu jira. Irra caalaan keessan immoo koomentii jalatti gammaddan ajjeesii maalii godhii sana godhii gadhee uummatuma koomentii maal gootan beektanii gaafa waa yaadadhee mucaa akka arsii sana akka barana du'e akka hoolatti qalan sana koomentii baay'ee maal jedhu beektanii yeroo gurbaa sana laayifii irratti fidan. Dafika ajjeesika maali go'ika sale go'ika jedhe namni baay'ee miidiyaa kana irratti nama ajjeesuun gootummaa wayii isinitti fakkaata. Dhugaa rabbi nama reebuunis immoo gootummaa wayii isinitti fakkaata. Amma itti jabaadhu itti ishee kanaatiin. Maatiin hagana ta'e mucittii kanatti nammeeqa nama lama bare mucaa ka ilmaa xiqqaa tokko bichaatu irraa oofuu jira malee dubartiin sun illee akkuma fardaa irra utaalti. Dubartii kanaatti baattu haga maal badii yoo qabaatte badii ishee maal yoo ta'e bakka rabbi sodaadha garaatti qabasanii jettee bira dhiisaa biraa deema bakka hindee haga maal balle ana caalaa mucittii kan namni qeeqaa turan jiru qeeqaa turan safarina kana dhugaa rabbi hin qeeqa haadhallee ta'ellee bar hin qeeqa maaliif jireenya namaa gidduu galtee jeeqxe waan ta'eef yeroo Muktaariif caaltu wal jaalatan namni gidduu galee jeeqa isheedha. Garuu immoo badii ishee hundumaa yoo osoo beeknu har'a immoo osoo ilaallu haaduutuun hin danda'amu dhugaa rabbi haga maal badii yoo qabaatte habiibti ulfa garaa qabaa. Nama barka garaashi jiru akkanatti lafarra gootanii cafanii hidhanii reebanii ateessa turtee ati akkam taatee eenyu si ulfe Muktaartu ulfeesse kaa inde ani yeroo tokko akkuma maatii yoo ta'es amma fakkeenyaaf dubartoonni osoo maatii qabdanii gaafa nama tokko jaallattan yoo nama saaraa ulfooftan ingalina gara manaatti bala abbaa kee fuudhuu gara manaa galta galis mufaana gara deebitti si fuudhee agalu dhugaa rabbi. Akka maal yoo taatan kan inumaayyuu ulfataanan ingalina gara maatii keessatti maal barbaacha galtamme salphina barbaacha galtu maal hojjettu dhugaa rabbi maatiin keellee bar akka duraa sin jaalatu bar diqaalaa kennurraa fuudhii bayeetti faammoo ka achitti akkas ta'a turte sin jalitti si arrabsan bar dhugaa rabbi yamma shamarroonni baay'ee argi ulfooftanii argi waan feetan daagtanii laaqxanii xabbastanii nyaattanii dhugdanii wanti sun bakka waan barbaadan gootanii gara maatii deebitan marsii goo maatii. Gurbaa mas ulfeessa sana luka isaa qabattee dhiitu iddoo fedhe si haa geessu. Indee amma kuni bakka umma ishee xafaxafamte rabbi sodaadha ilmoo garaa qaba. Rabbi sodaadha na dhiisa. Maal maatiin akkana? Maa? Indee badii ishee osuma nama ajjeefte ufteetti ta'eyyuu ilmoo garaatii qabdi waan ta'eef teessistanii badii ishee arrabsaa yoo dandeessa irraa deebisaa yoo dadhabdan immoo ati keenya miti sin beeknu. Nurraa badii jechuudha osoo jiru dubartii garaatti hin baadha rabbi jala isatti qabanii hidhanii qaxaqaxuu hin danda'u. Maal jechuudha
keessumaa shamara taatanii bakka gobas akkas gootan maatii akkasirra alachuun ajaa'iba maatii akkasirra alachuun nama ajaa'in dhibu dhugaa rabbi maatii jechuun yoo dura si eege si kabaje intalli koo eessa oolte eessa bulte gaafuma isheen dura mana baatu eessa baakee oolte intala badii mana kana natti akka hin deebin odduma turte ture osoo jee maatii si doorsise hin deebitu dubartoonni gara manaatti hin deebitan har'a argintallee waan laaqxee quuftee hoteela yuu kireeffatanii mana mukutaarittuu galtee naannoo waggaa tokko mukutaara waliin jiraatti waan hamma kana guutuu viidiyoo ishee arganii har'a ergishee mana geesse ati turte ufte eeyisti ol feese hundi warri biyya arabaa abbaa ol feesse beekna kaa isaan maaf reef baran inde maatiin jedhamanii kun dhugaa rabbi kunneen diina malee maatiin jedhamani osoo garaa ittiin baatu ta'ellee ookee amma tokkoyyuu naman aarsu yoo reebamte so rabbi jaalisa nama garaatti baatti bar maal taatani koy kan oromo baachaa jirti waa diina wayii baachaa jirti keessa baasaa jirti ammoo akkam numa ilma muktaar garaa baachaa jirti o garabi kan muktaar garaatti qabdi bar kan otollee kashalabbee yookaas immoo nama bareedni wayii garaatti qabaattee illee inaante ilma muktaar xafaxxasanii keessa baasuu heddanii bagalfoofte dhugaa rabbi muktaar osoo danda'ame osoo deeme ulfeessee ijoollee akka babbareeddu muktaar osoo addunyaarra nuu baay'eetti jaaladhaa yoo inaante fayyaa qabdani eenyusi ulfeesse jee uummanni qo'ee kun uummata beekamaa uummata jaamaa caaka keessa gadi yaa'eeraa kun uummata baranne dhugaa rabbi maatii agama kun maatiin jedhaman dhugaa rabbi ta'u hin danda'amu waan akkasii tarkaan kennina warra itti jabaadhu jettan immoo isin jabeesse jechuudha maal itti jabaatan atillee bar ulfoofte akkas ta'uu dandeessa yoo ati ulfaa'uu baatte intalli kee ulfaa'uu dandeessi waan ta'eef inkijibiina warri jabaadhu jettan dhugaa rabbi sini koo warra laayivii keessa rukutaa ture gara biyya arabaa ufetu jabaadhu intalli sun baalage amma mee rabbii jedha kakadha yoo abbaa manaan qabaanillee laayivii sun dabarsii ufsanii sinama mee nama duudaa jaamaa biyyaa beektan koomenti barreessan kijibdoo dhugaa rabbi yoo tokko immoo nama aarsiinaame waan gootanii rukuttanii as rukuttanii achi rukuttanii shawwaati haga jimmaati haga hargeeti haga baale oromiyaa kutaa 11 hunda waliin tumtanii uftanii har'a cowwaa tokko fakkaattanii qulqulluu wayii fakkaattanii yeroo koomentiitiin baalage itti jabaadha maatii akkasii fayyaa qabdanii koy fayyaan qabdanii intala waan gaarii hojjette jechaan jiru bar haadha manaa abbaa manaa adda baasaa turte badii guddaa qabdi reebamuu qabdi qaxaqqaxamuu qabdi immoo ilmoo garaatii qabdi waan ta'eef qaxaqqaxamuu hin qabdu sii galee osoo garaa qullaa taate osoo bakka hin jiraa miire akkuma duraanii taate yoo reeba na gammachiisana maatii ishee qabanii yoo qaxaqqaxan na gammachiisa garuu margi ishee ani ulfaattee ergi mucaa garaatii qabatte maal gochuuf qaxaqqaxamti hoy mucaa sana waliin haaduutuuf moo akkam ani intalli kun duura teessee jireenya nama diiguna wayi dhugaa rabbi inde maaliif duuti maa oromoo na ukko fayyaan qabdanii haaduutu ajjeesa obboleettii keessanii bara har'a gaafa koomentii takka keessaa afaan oromootiin ajjeesi haaduutu akkas ta'anii deettanii barreessan sheemiin sinaa qabu obboleettii keessan ta'uu hin dagatinaa oromoo taatanii walirratti hin duulinaa mee dhugaa rabbi walirratti hin duulinaa baqa mucayyoon kun akkatti hidhamtee yeroo bishaan ijatti gannamu uleeti irra aabatan baay'ee keessantu gammade inde osoo ulfa garaa qabdu rukutuu yoon qabani malee eeta abbatu maa rukutti jazbochi maa rukutti dhugaa rabbi rukutuun qabani malee ulfa garaa qabdi bara mucaa ilma oromtichaa garaatii qabdi bara dhugaa rabbi kabajamuu qabdu kanaa booda samariina mucaan muktaar garaatii waan qabduuf kabajamuu qabdi ooles jettan gadis jettan isheen dhuguma ulfataan kabajamuu qabdi ana kabachiisa miidiyaa kanarratti dhugaa rabbi koomentii keessan tokkoon gadi yaasisin arraaggate giddii keessan kabajje dhuguma ishee ulfa muktaar garaatii qabdi taanaan dhugaa rabbi hin gammadee yoo ishee ulfa innaan inde altaaten ka muktaari bar ka oromtichaati bar fayyaa qabdanii waa diqaala wayii isinitti fidde seetanii bakkeerraa akkam taatanii wayi amana mai tokko diqaala miti ka oromooti bakka oromoo walirra ashachi deema diinarra haashuure akkam yaaddini diqaalaadha diqaala alfafta oromoo hundi walirra asha diqaala miti isin dhugaa rabbi oromoon oromoo bakka ishee oromoo taatan inni oromoo taanan bakka walirra asha oofa dhugaa rabbi nuuf hafaa jettu ijoolleen hay waagi jibde diqaalaa jechuu ka bakkee ka oromoon taan ka alaatii dhufe malee kun sabboonticha oromticha kana
isheen sabboontitti oromtitti kana bakka maaltu diqaalaa godhe maatii isee maa waan barbaade hin taane ulfa garaa qaba tana mala baashee na tokko dura maan abboomi yaata abbaatu dhugaa rabbi abboomin dura hafee malee erga ulfoofte maasii abbooma maati erga ulfaa eessa akka dhaqadhuuf na reeban of keessaa baasee nyaadhu hin danda'u bakka mucaan ulfaa kabajuu qabde nagaan si hayiku jedha maal sin goote bakka ilma oromoo ulfoofte bakka waan takka wanti mataa gadi ishee cabsiisu hin jiru dhugaa rabbi እናንተ ሀራ ስርት ና አርሰኒ ዱጋ ከወሪ ኮሜንቲ ኢጋ ኮቀጤ አበደ ወር ኮሜንቲ ድብሴ አይቹላ ቆይ ሶል ፎፍ ነተለ ኦኬ አረብሳ ኤርጊ ኡልፎፍተ ኤሳ ካረ ቀጡ አረብስቱ ዳበር አኒ ኮ አሎ ተኮ ከሰት ዋን ተኮ ኤርጊ ታኤ ቦደ ነም ማ አከስ ጎት ናንጅሩ እንጃላ ዱጋ ረቢ ማ አከስ ጎት ማ ከነታት ማ ዱራ ከስንታ ነማ ናንጅሩ እንጃላ ነምኒ የሆነ ጃለቴ ዱራ ናኤጉ ያንተላ ከስንታ ዋን ኩን ሲምባሱ ከራባ ዲረ ጅርተ የሶን ኡልፋይ ናደብ ኤርግ ኡልፋይ ማጎቹ ነደብ ሰነ ማርጎቹ በጋ ኡልፎፍተ ዱጋ ረቢ በጋ ኡልፎፍተ በጋ ሙክታር ላ ኡልፎፍተ ወሶ ጨራ አርገተኒ ተኮ ተኮ እንግዲህ ነጋ ሙክታር ሲና ኡልፌስ ዱጋ ረቢ እንከ ሚላለ ሙክታር ኤስ መሰጅብ በሰ ሙክታር ሙክታር ሳይዶ ወቢ ጀረከና ሰደን በከሳሪ አርገና ዱጋ ረቢ ልምራ አርገቹ ያዳ ጀረከና ሰደን ጆለን ሳይሶ ኑ ባያተ በቃ algo tara no majjala de jara sadan